تفتر والطرتو كنور بمولا عند الشوت مسلا فترت رولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أبلين خيري دا لقفتوتا أردفتوتا تي في نور السلام ابستو جرينيا لبستو نجينيا كتاته تي في نور السلام هردفتوتا بركة ربي سبحانه وتعالى حواسك يا خيري حواسك يا جالتما حواسك يا غرتي حركساتي في غران سابلا كأرجمان ساغرتي اوف برا دربي حواس سابرا دربي امته هند گه ربي بك جرتن هندتي نغا في خيري دان سمبرا دابتو جا بريدا كنا في جا جالتما كنا كيسا وان سني دبر سني قبا قبدو تي في الددار رتي تي في نور الهدى اللي akkasuma gartee obboleeyyan keenya mashaayikhoonni keenyallee TV Hamilton irrattillee khayrii gartanii qabeenya hawaasa keenyaa kanaan ummata keenyatti dhihaachuudhaan arramoo TV Nuura Salaamiin isinii dhihaanne jechuudha. Alhamdulillah Rabbi subhanahu wa ta'ala isin bira haa dhaabbatu bakka jirtan hundatti akkuma gaajiya bareedaa kana keessa ji'a khayrii kana keessa waan gaggaarii waan bareedaa walii dhaamne waan agartee rabbi jaallatu waan duniyaa kana keessatti ittiin ol ta'uun dandahamu waan agartee ittiin shuumamuun dandahamu waan aakhiraatti illee yoo galli geessellee itti gammaduun namaaf mijaa'u irraa haasofne jechuu obboleeyyan imaanaa kana laachis. Kanaaf obboleeyyan imaanaa insha Allah taala xiqqoo protekshinaa fi wanni tunurraa cite insha Allahu taala ولد دبلي سني كننا ولد دبلي خيري جاكنا كيس جرتو ربي سبحانه وتعالى سني أكنو ربي سبحانه وتعالى وبلين إيمانا خيري غرغدو أكنا كنا جا بريدا كنا كيس نوكنة جاءتي وكتمه خيري غرغدان كيس تجرتني بلما سينامه ربي غدان سبحانه وتعالى نعما غغاري كيس تلفن وكاء وان غغاري والبرسيسو قبنا جچادان غيا را إن شاء الله سني ديانه ميغا دقيقة غرتي غغبابا كودا توكو توكو إن شاء الله وان سلا برباچيسو اسني دبرسين إن شاء الله تعالى درسين كينيا غويا را اغا بعد غرتي ربي كينيا غلطون فني فارو ربي كينيا ملو اسنتي دنگلافني بودا رسول كينيا صلى الله عليه وسلم رحمة غرتني ربي تي في بداسني ربي غرغدان اساني رتي غدي هانمو ايغا جن بودا كتاب الدروس المهمة لعامة الأمة جدو guyyaa sadeen kana keessatti isinii xumuruu barbaannaa jechuudha. Kitaabni gartee ad-duruusul muhimmaa jedhu gurraan dhaga'uun ooltanu yoo gartanii qaraatanii jiraattanis mu'minni yaadachuun isa fayyadaa jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Namni mu'mina yaadachuun isa fayyadaa jedha. Karaa kanaan mu'mina ta'uu keenya of beekna. Wanni da'awaan sitti dhufu, khuxubaan jum'aa sitti dhufu, muhaadaraan sitti dhufu, gorsi aynata adda addaa sitti dhufu, kan obboleessa keessa nasihaan sitti dhufu, obboleettii keerraa nasihaan sitti dhufu, kan obboleettii teenya ta'a. Kanaaf egaa obboleeyyan kiyya wanni agartee viidiyoon guutameetii ciccitu jira insha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garboottan isaa akkasitti gartee badhaase rabbiin keenya baga ulamaa'ii keenya nuu kenne hawaasa bal'aa bareedaa kanallee ka ulamaa'ii isaarraa waa dhaggeeffate ulamaa'ii isaarraa waa barate harka wal qabatee jannata rabbiititti gartee qophaa'u baga rabbi nuu kenne. Kanaaf egaa wanni isiniin jedhaa ture kitaaba keenya darsii gartee ad-duruusul muhimma li'aammatil umma jedhu insha Allah taala walii dabarsuudhaaf qophoofnee jirra. درسين كوني كتابني كون غرتي مؤلف قيم في موضوع في غاية الأهمية لإمام علم وشيخ ناصح ومرب شفيق. كتابك كان برباچساته نما مسلم جدي أمري إسلامان إسياتشسو أمرين آخرة أمرين قبري إسياتشسو ربي أوفيتي أماني نبي محمد رسول توتي أماني هنداف كتاب أكمل برباچفتو تاتي جدا كتابني كون جچو مالف إمام كينيا درتاء كينيا مفتي كينيا الإمام عبد العزيز بن عبد الله بن باز علامة وقته رحمه الله رحمة واسعة عالم قرتي مفتي الدنيا قوتون قبدو شيخ كينيا
sheekh abdallah ibnu baas kan jedhaman ustaaza keenya jaallatamaatu kitaaba kana qopheessee lafa nuu kaa'ee jechuudha obboleeyyan imaanaa. Kitaabni kun namni ummata amrii islaamaa isa yaachise amrii aqiidaa keessatti idan obboleeyyan kiyya kitaabni kun kitaaba akkaan barbaachisaati. insha Allah ta'ala amrii gartanii diinii keenyaatii fi amrii gartanii hayaata keenya hunda ilmaan keenya hunda nu barbaachisuuf insha Allah ta'ala gaa irratti tattaafannee kitaaba kana gartee darajaa duraatiif ummata gartee waan baratin ummata gartee diinii isaanii irraa dheebuu qaban ummata yeroo hunda waa barachuu fi bilcheeffachuun isaan dhibdee haala duniyaatii fi haala jireenyaatii fi haalli adda addaa isaan mudattee shari'aa isaaniit irraa osoo diinii rabbii hin baratin gara gartee umriin isaanii guddatee barumsa irraallee fagaatanii osoo isaan agartee rabbiif rasuula isaaniitiin amrii akhiraa isaaniitiin quban qabaatin qabriin isaanii akkam taatee isaan eegdii quban qabaatin yeroon agartee isaanii dhumattee ajalli isaanitti dhuftu warra akkanaatiif kitaabni kun akkaan barbaachisaa nuun jedha duuba kitaabni kun. idan وقد أجاد الشيخ رحمه الله رسالة كيستي فايدة قد قرتني في دشيني ونصح وأبلغ في النصيحة نصيحة قرتي غاري قد بكان غيه أكمل يعني أمتها في هذا يجتشو أمانا إسان الرجرت أكا علماء تت أمانان هواسا علماء هند الرجرت أمانان أقرتي علماء اللي هواسا هند الرجرت إنا قد دائرة دبرتي وصون جرين كنافو أمانا كانوا في الرابوسوف شيغني علمي كناف كتابة كنا قبيسي nutillee amaanaa kana ofirraa buusuuf isin hin gahuu jirra isinillee amaanaa rabbiif rasuulaa dhageessanii fudhachuuf qophaa'utu dirqama tahaa jechuudha. kitaabni kun nu barsiisa jechuu obboleeyyan imaanaa. risaalaan kun duuba taadiilaata babbareedaadhaan qophaa'ee kaa'ee darsii gartanii akkaan barbaachiftuu ta'eeti qophaahameeti lafa kaa'amee jira. darsii gartanii faayidaa gurguddoo of keessaa qabdu jedhamee lafa kaa'amee jira. rabbiin nu hundaahu ilmii naafi'aa faayidaa qabduu fi khayrii gurguddoo rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mu'minaa kenne keessatti warra qooda guddaa irraa fudhatu rabbi nu haa godhu isiniin jedha. kanarratti gaa obboleeyyan imaanaa wanni gartee darsii duraa keessatti tokko darsii duraa yookaan barumsa duraa jennee gartanii irratti jalqabnu faatihaa gartanii ilaalla. faatihaan suuratul faatihaa alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuun faayidaa inni qabu khayraata inni qabu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko osoo gartee sahabaa isaaniitiin wajji taa'u jiraniiti samaa'ii kana keessa qaqaqaqaqaqaq jedhee akka gurri nama dhukkubuun iyye jechuudha. hoggusana rasuulli keenya alayhi salaam hal sami'tum maa sami'tu waanan dhagaye kana dhageessaniittu jedhan rasuul rabbi alayhi salaam jennaan dhageenyerra yaa ergama rabbi jedhaniin yaa ergama rabbi dhageenyerra jennaan wallaahi laqad futiha baabun min assamaa lam yuftah qablu takkaatuu kan banamee hin beeyne samaa'ii irraa barrii baname jira kalamuullee banamuu hin jiraanne walan yuftaha ba'du kana boodallee lamuu banamuu hin jiraatu kana durallee banameen turre amma banamee jedhanii. samaa'iin kun hulaa qaba jechuu nu barsiise jechuu hulaa jibriil ittiin deemu jira hulaa rasuulli keenya gaafa kaan ittiin seenantu jira hulaa faatihaan ittiin bu'e jira hulaa gartanii kunoo rabbiin rahmata isaatiif barakaata isaa halkan laylatul qadriitii fi ji'amma gartanii zulhijjaa keessa jirruu kana khayraataaf barakaa ittiin roobsutu jira jechuu subhaanallah. kanaaf agartanii rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti dubbate waa'ee gartanii hulaa samaa'ii akka suuratul hijriifaa keessatti dubbatee jirutti jechuu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. idan obboleeyyan imaanaa suuraan kun gartanii kan buufamte jedhan argamaan rabbi hulaan takkaan banamin ka faatihaadhaaf baname samaa irraa waan isa fakkaatu tawraat keessattillee injiil keessattillee zabuur keessattillee rabbi buuseen jiru yaa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waan quraana keessatti rabbi nuu buuse hiya sab'ul mathaanii wal qur'aana al'aziim allahu akbar. isiin gartee torban torbeessitoo argitanii torban agartanii faatihaa suuraa siitu torba aayata siitu torba jechu aayata sii torban gartanii deddeebituu taate jechu almathaanii almutakarrira kan deddeebituu taate jechu faatihaan salaata keessa isii qara'an malee salaanni namaan ta'u raka'aa hundayyuu isii keessa qara'an malee namaan ta'u faatihaan maqaa 11 qaba jechu subhaanallah maqaa 11 kanaan agartee ashaafii jedhame alkaafii jedhame alfaatihaa jedhame ummul qur'aan jedhame ummul kitaab jedhame waan ajaa'ibaatiin kennamee jira jechu sab'ul mathaanii jedhame maqaa adda addaa kana kennamuun seera shari'aa keessatti wanni tokko yoo maqaan hedduun kennameef gara shari'aa rabbiiti kabajaa isaatiif guddina isaa darajaa isaa agarsiisaa jechuutu jira.
Allahu akbar akkuma leenci maqaa 12 qabu maaliif li'annahu sayyidul usul sayyidul hayawaanaat yani mootii hayawaanaati dura ta'a hayawaana hundaati jechuu kanaaf rasuulli keenya maqaan isaanii meeqaatama argitee maaliif khaatamul anbiyaa wa imaamur rusul abbaa isaaniitiif anbiyaadhaafillee aadamiifillee namni gartee shafa'aa fuudhu isaanii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanaaf faatihaan qadriin isaanii tokko lamaa miti kitaaba faatihaa bicha irraa qopheeffame jira kitaabni guutuun jechuudha waan faatihaan qabdu faayidaa isii bicha rabbi yeroo nuu kenne itti dhufnee dubbachuu jiraanna faatihaa faayidaan isaa gartanii tokko lama jedhamu dawaadha jechuudhaan qophaa'ee jira haadha kitaabaati jechuudhaan qophaa'ee jira haadha quraanaati jechuudhaan qophaa'ee jira deddeebituu gartanii wanni ma'anaa quraanaa ta'e isii keessatti argamu jechuutu qophaa'ee jira faatihaa akkanaa kana qara'uudhaan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dawaa gartanii isii kana gartee himanii waan silaa namni ittiin of gahuu barbaade faatihaan isaaf geessuudha jechaatu jira obboleeyyan imaana kanaaf ibnul qayyim rahimahullah man lam yashfihi alqur'aanu falaa shafaahu allah namni qur'aanni isan fayyisin ka qur'aanni dawaa isaa ta'uu dadhabe qur'aana dhiisee dawaa biraa barbaaddatu rabbinu isan fayyisin jecha ulamaan islaamaa irra dubbatan jechuu innaa ummanni qur'aan irraa fagaachuu qur'aanni dawaa ta'uu wallaalu والله جل وعلا قد قال وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن قرآن الرانب فنجي ربي سبحانه وتعالى لأن القرآن كله شفاء قرآن هندسا قرتني دواء يجو بليني معنا والقرآن الرانب فنا وان دواء سني تأيك ستي كان الرجال ودان دواء كيسن ركوبة كيسن في يالا سني توجه ربي سبحانه وتعالى أرجتي أمون نمني قرتي التمنود دي في نمني دوجي فتشو دي ولا يزيد الظالمين إلا خسارة والرجرتني أكنا ظالموتا لبوا في زلمي مع سيادان حالا دداتين قرآن الرافقة تجتشو والركنا كنا في خسارة مالي وني قرآن دبلو في نجرو جتشو الله أكبر كنا فقرت ربي سبحانه وتعالى كتاب أجايبا اسني بوفني اتملكها الرادوغا ايبوبها اتفيا اتنجرادا اتنجمدا دستورا قد ديما كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب كتاب أنزلناه بر كتاب بوفن جرو يا نبي محمد إليك غركت بوفن جين مال كتاب كم جنان مبارك وفيفو إني بركات نمني سقبتهم بركات إن بركتا نمني سبرتهم بركتا إن الفاتا إن قدتا الله أكبر مبارك أنزلناه ليدبروا آياته جرابر yoo kan barakaataana yoo kan milkoofna yoo akkam agartanii najabaane darajaa olaantummaa arganne rabbi birattis nama birattis ulfinaan jiraanne ulfinaan duune ulfinaan shafaa nabi muhammad arganne kana jennaan gaafa gartee isa xiinxaltanii ma'anaa isaa hubattanii waan keessa jirutti hojjettanii ikhlaasaan fuula rabbiitti barbaaddan milkooftan ya rabbi subhaanahu wa ta'ala أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب والرأقلي قبو دبي ربي نسان التاسع كنا هبتني قرتني بالشيساني قد بواني اتفايدت شوساني تيف دواء أرغتو جين كتابك كان ربي نبوسي كتابك كم ربي بوسي جرنا الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أو كما قال جل وعلا كتاب أنزلناه إليك كتاب قرتي الله نزل أحسن الحديث دبي ببرهد اسني بوسجرا دبي قالوا ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا قل صدق الله لغا دبتان لغا دبته مين منك ربي لغا دبتو اسجرا جراب ربي جچ ربي تو دوانا ما تاو ديدا جچ ربي دوانا ما تاو دبه نتو دواء في تاو دبه درا قرآن ربي قبچو دبودا كتابك كان ربي نبوسه كناف سورة الفاتحة را يوجل قبنه فاتحة غرتني فائدان إسا غرغدا ربوليين إيمانا فاتحة حفظو جدا درسين كينيا درا معنى إسا بيكو جدا درسين كينيا درا حقيقة إساتي في إيمانا غرتي قوتو دان قبچو دانون جدا درسين كينيا درا كناف غرتني فاتحة إيغا برن بودا جچو أكسو مربين كينيا سبحانه وتعالى وان إني برد جچو درقمن الركائي برچو قبنا جچو بوليين إيمانا الله أكبر إذن كن فائدة غرغدا نعمة غرغدا ربي مؤمنا كنجرو جچودا نو كن جچو بوليين إيمانا كلمة موجزة
darsii gabaabduu akka malee gartanii laaftu yoo laaffisanii ummataa ibsan kanaaf agartee guyyaa 4-5 keessatti isinii fixuu barbaanna jenne isinii dabarsuu barbaanna jenne obboleeyyan imaanaa idan darsiin kun kitaabni maqichisaa maal jenne maqaan isaa ad-duruusul muhimma li'aammatil umma darsii akkaan barbaachiftu nama an muslima jedhe hundaafu jechuu nama an agartanii rabbitti amane aakhiraadhaaf yaadu hundaahu itti yaadee jala deemuun dirqama isaatiin hun jedha kanaaf agartanii muqaddimaa agartee dura buuhaa argitee mata duree bareedduu kana keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faayidaa agartanii waan amrii diinii keenya irraa waajiba nutti ta'e osoo oolleen bulle nyaata dabarsuu dandeenya misii hadhaan nyaadhu jechuu dabarsuu dandeenya qursii hadhaan nyaadhu jennee dabarsuu dandeenya ciree hadhaa kanan barbaadu jechuu dandeenya laakiin salaata subii akkamis salaannaa beekuu qabna boris ni dhufaani dabarsinaan hin jirtu osoo borin dhufin darbuun kee waan maluuf bira darbuun kan kee waan maluuf nyaanni yoo si darbe homaa takka wanni si darbe hin jiru laakiin yoo salaanni tokko si darbe yoo khayriin tokko si darbe yoo hayaanni kan kee osoo ittiin fayyadatin osoo ittiin milkaa'in si dabre khasaaraa gurguddaatu si dabree of dura dabree si eeggataa jira qabrii keessatti jechuu kanaaf agartee darsii duraa keessatti obboleeyyan imaanaa kan namni mu'mina ta'e hundi itti haajomee irraa agartanii aqiidaa isaa fudhatee toohida isaa irraa fudhatee salaata isaa irraa fudhatee mi'aa isii gartanii qopheeffatee imaanaa fi yaqiina isaa irraa guuttatee gama rabbii isaa gartanii deebi'uu isa barbaachisurraa jechuu darsiin duraa suuratul faatihaa haffazee ma'naa isiitii wajjin bilcheeffachuudha jedha huwa darsul awwalu darsii duraati jechuu darsii kitaaba gartee akkaan barbaachisu kana keessa suuraa kana barachuudhaafi suuraa itti aanullee haga izaa zulzilatil ardi yoo dandahame haga gartee juzii ammaa gahutti jechuu suuraa gaggabaabaa quraana kan kee keessattis salaata kan kee keessattis kunoo janaazaa irrattis itti qaraata waan agartanii sinqii akhiraa agartanii galaa akhiraa ittiin godhattuuf akkaan barbaachisaadha waan ta'eef obboleeyyan imaanaa kun agartee akkas nuun jedha jechuu kanaaf agartanii duuba hadiisa agartee qataada ibn nu'maan irratti ka odeesse inna rajulan namicha tokkotu fi zamani nabiyyi zamana rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam zamana ergamaan rabbi gartee diinii rabbi zaahira gartee deemanii bal'isaa turan sana itti dhufee gartee ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafate jechuudha obboleeyyan imaanaa maal jedhee gaafate ergamaa rabbi sallallahu alayhi wasallam maal jedhe yaani gartee yaqra'u min as-sahri yaani ni qara hagartanii salaata gartee isaa suhuura yeroo aakhira leyli haga fajriin hin azaanamin dura maal qara qul huwa allahu ahaduu qara faatihaati dabalee laa yaziidu alayhaa irratti hin dabalu waan biraa tokkollee falammaa asbahnaa ataa rajulun ila annabii sallam namichi dhufee rasuula rabbii bira dhufee tagartanii maal jedheen namicha tokkotu bartee ollaa kiyya faatihaadhumaaf qul wallahaduu malee waa biraan beeku isiidhuma karraraa bulaa salaatul leylii keessatti jedhee ittime faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii maal jedhan walladii nafsu muhammadin biyadihi innahaa lata'dilu thulusa alqur'aan wallaahi rabbii lubbuun kiyya harka isaa jirtuun kakadhe atin tuffataa jirta isiin gartanii qur'aana juzii 10 nama qara'aa buleen wal qixxaatti ya rasuul rabbii alayhi salaatu wassalaam allahu akbar khayrii gurguddaa akkanaa isaa argataa jirra laata khayrii gurguddaa akkanaa isaa fudhataa jirra laata yaa rabbii kiyya kanaaf obboleeyyan imaanaa khayrii akkanaa kanarratti qooda guddaa fudhachuu nu barbaachisaa kanaaf agartee amrii faatihaa keessatti waan barbaachisu waan suuraa gaggabaabaa amma dubbanne قل هو الله أحد برب الناس في قل الله برب الفلك في سورة قرتي سورة المسد في أكسم إذا جاء نصر الله في أكسم قرتني قل يا أيها الكافرون في أكسم قرتني سورة حق جزء أمت نمني هندي قرتي بالجيسة حفظوني ساجا لتمادا وننون جرانيف كنافي وبليين إيمانا ما درسي كي نلمتات ولتلفنا وجزاكم الله خيرا هنقسب بقنا بريدان وقردا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته የእናቶች አይነታ ማተኗ ጉድ ይዞ የዓለሙን ሽታ እንቁ ያዘ ሆዷ ሽሽጉን አሳየ በመካ ሰማይ ስር